Kun kookeshoy akkam jirtan hordoftoota sagantaa teenyaa akkuma beekamutti gaa torban itti namoota hawaasa isaaniitiif hojjetan jee yaadu keessummaa godhee isinii dhiyeessuun kiyya ni yaadatama. Arras keessummaan qaba. Keessummaan tiyyataa arraatuun gaa nama isin biyya keessaa fi alaa yeroo hedduu nuu dhiyeessichaa na gaafachaa turtan. Keessummaan tiyyataa arraatuun jimaan Harargeedhaa akka gatii argatu yeroo duraatiif caffee Oromiyaa irratti dhiyeessite. Oganju isinu yaadachuun keessan oolamu akkasumatti bulchiinsa adda addaa irraa hojjechuudhaan biyya sii nama tajaajilaa ture ammallee tajaajilaa jiru gara artiittis gaafa deebite keessummaan tiyyataa arraatuun dhukka irraa qaabdi ejoo akka taatee tilmaamuun keessan hin oolamu keessummaa tiyya qabadheen deebi'a turtii gaarii. Hayyega keessummaa tiyya qabadhee deebi'een jira. Eenyu akka taatu tilmaamuun keessan hin oolamu adde Faree Aliyyi baga nagaan dhufte. Baga nagaan beekte. Nagaa. Akka fayyadu. Faree Atiin. Mega maami. Yeroo hedduun rakkite dhufuuf. Guyyuma rabbi jeetaa. Guyya rabbi jeetaa yeroo hedduu hojiirra turte. Faree hangaa yeroo hedduu yeroon bilbiluuf hojiirra jirta. Gizee hundumaa'uu yeroo naa kannitee dhufuu keetiif hedduun galatoomfadha. Galatoome Faree Atiin. Alla maganteetis. Akam. Nagoma. Nagaa. Fayyumaa. Shawaa qubatte. Qubanne. Nama isaan nagee. Biyya barte. Barre. Qeettee nyaame. Amma fiffee bakka nan si beelam qab jetteetuma dhufte. Dhufe haayi maal jechuudha. Duraan gabbeetiin si fuudha jeen ture. Qeettee nyaame. Faraati mee isaa kana calanqoo kanu. Rakkoon qabu. Mee ijoollummaa maal fakkaata calanqootti. Calanqoo gaa. Loon tiisite re'ee. Tiise. Mee maal fakkaata ijoollummaa. Horii seete. Tole. Nama barka baadiyyaa dhalatee magaalaa guddata kanan danda'e. Danda'e. Harkan kan. Kanni tal. Kanni nu. Tole. Ani akkuma beekamu maqaa kiyya Fariyaan Aliyyiiti. Maqaan kiyya sirriin Fariyaani. Gammachiistuu jechuun kan isaa. Fariyaan. Abbaan keessi baas. Namni yeroo hedduu gizeen isa sanjuu waan na waamuu hin dandeenyeef. Kaan Farahaan, kaan maqaa adda addaa waan naa kennu. Fariyaan san maatii qofaatu na ayyaama. Fariyaan Aliyyiiti kan sirrii. Fariyaan akkumaan siin jee gabaabsumaaf ittiin beekama. Kanaaf ani kan hin dhaladhe iddoo seena qabeeti maatii gootota warra eenyummaa isaaniitiif aarsaa guddaa ta'an calanqoo achitti hin dhaladhe. Calanqoo calii bakka jaamsan namuu beeka. Calanqoo meeqaa jiru? Calanqoo lolaa, calanqoo haraa, calanqoo calii. Ati Anamma calanqoo calii sanitti hin dhaladhe. Tole. Calanqoo lolaa bakka lolaati. Calanqoo haraa gidduu san jira. Calanqoo calii. Mee maaliif jedhanii seenaa kana waan dhageesse abbootirraa? Seenaa kana yaa'u seenaan isaa dheeraadha. Gita bittaa sirnaa yeroo sanii sirna nafxeenyaa waraana duula minilikii wajjin wal qabate lola waraana guddaa gaggeeffamaa ture sanirratti ummanni diddaa gabrummaa saniif guututti dura dhaabbatanii bakka calanqoo lolaa sanitti ummanni keenya keessattuu gamaa gamanirraa walitti dhufanii iddoon ani itti dhaladhe kanaafis maatiin tiyya bal'inaan achi keessatti kan dhumanii. Calii wanni jedhaniif bakka namni gaafasitti bakka itti mo'aman achi. Achitti tooftaa garaagaraallee waraana san injifachuuf akka kanniisaanillee loluun gizee gubbaa gad dhufuus achittis akkasumatti itti fufee lola buqqee janii tooftaa buqqee gartee akka madaafaa fakkeessitee dubartiin daaraa uwwituu keessan naqxee gizee darbitu dim gizee daaraan kun keessaa jiru madaafallee janii dheessaa turan jaamaa. Kanaaf gaa namni dhiira ta'e lubbuun jirtu lola sanirraa haa hirmaatu janii guututti hirmaachaa turanii abaabotiin xiyyaa hedduun ichi dhume. Akaakoon kiyya gara 14 kadhaalee fi kafuudha hedduu horeedii nutu hafnee jechuudha. Maatiin keetis warra achi dhuman irraa. Dhuman sanirraa. Mee hiree qaamaan argachuu argitee warra lolu san moo warra arge? Harkaa dhageettii amma akkoon tiyya gara amata 120 maalni taati ni jirti isiin. Isiin sirrii dhageessee jirti. Ni jechuudha. Waan dur gizee lolaa san isii amma. Isteeppii warra isaan duraati wanni sanirratti sirri beeku isaa warra afoolaan warra arkerraa warra dhage Directi warra arkerraa isaan dhageeni waa'ee gita bittoota yeroo sanii akkaataa warri gita bittootaa kun godhu san ni himte jechuudha.
Kanaaf hammeenyummaa isaanii akkaataatti namni yeroo san miidhamaa ture mirga isaanii falmachuuf wantoota isaan gochaa turan. Gootummaa afoolota kana gosoota afoolota kana keessaa ka gaddaa ka gammachuu ka gootummaattiin dabarsaa turan gizeedhaa haadaa kan ergaa dabarsaa turan. Amma dukkoo keessatti ergaa seenaa gaafasiisan ibsaa wanna godhan. Ibsaati akkasitti kan jechuudha. Dukkoo yaa dukkanan duulanii hanga bariin dhuftuu irrumaa dhaabbatanii hundaan ittiin dhumanii irraa hambifatanii. Ergaa gaafasiiti qooshaan akkasitti daahu. Daakaa ibsata uummanni. Daakaa ibsatu. Bada bakar waaree yaa beeysa namaa osoon ibsi deessee haatee marraa lamaa tunis. Jechootuma durii rakkaa. Duree dukkoo wanni hin daakan ergaa akkasitti waliif dabarsaa dhufan. Dabarsaa dhufan. Gaarii dafaree teenya laga dheeyitee bobeessaa gurte. Guure. Re'eetiisi. Maatii qotee bulaa irraa hin daladde. Waan ilmoon qotee bulaa godhe hunda gooti. Waan ilmoon qotee bulaa gootu shuumos feeddagee. Qoraanis guuree re'ees eegee loonis eegee loon kunis gizee midhaan namaa kana faana jalaan nyaata. Garafamte. Laayibii baatee ture guututti agartee. Shimbirroos eegee. Achirraa akkamii gara barnoota? Achirraa barnootatti ummaan tiyya haadha abbaan kiyya maatii jajjabaadha. Haati tiyya keessattuu nama jabduudha. Abbaan kiyyaas jabaadha. Isaan abbaan kiyya dur gaafa maqaa Oromoo kanaan barachuu hin dandeenye. Hanga kutu saddeetii barateeti. Warra jajjaba gaafas kutu saddeetii. Sanboota maqaa kanaaf jecha dhorkanii warra durka akkasitti gizee baratoo kana eenyummaan si dhiibanii saba sanitti carraa nargatanii dhiise malee silaa baratanii nama guddaa turanii. Haati tiyyaa isin magaalaa keessa dhalatteeti abbaa kiyya baadiyyaa. Aradduma magaalaa cinaa sana heerumte. Kanaaf fedhii guddaa barnootaaf qabdi haadhaa fi abbaan kiyyaas fedhii guddaa qabu. Kanaaf araddaa san keessaa akka barannu maatiin keenya fakkeenya jechuun maatii warra aliyyi araddaa nan itti dhaladhe san ni beekan warri nu hordofu. Ilmaan kurnan warri barate. Obboleen kee hundi baratan? Hundi baratan. Oo maatii ajaa'ibaati. Ni jiran ni lubbuun jechuudha? Ni jiran kudhan ni jiran. Lakki obbolee haadha abbaan kee? Abbaan kiyya hin jiru. Biraa mataa godhuuf haati tiyya ni jirti. Tole. Kanaaf gaachitti akkuma intala qotee bulaattiin sa'aa dura baradhee sa'aa booda horiis re'ees eegaa barachaa itti gaafatamummaa maatiitiis akka ammaa jechuun. Maatii meeqaffaadha maatiif? Ani maatiif dhiira 6 eega dhalan 7ffaa. 7ffaa. Na dura dhiira. Dubartiin sun? Dubartiin anumaatti gara tokkoon qananii. Qananiidhaas. San booda akkasitti walumaan akkuma qotee bulaa gaa maatiin keenya qonna irratti bobbahanii qotee bulaa jabaadha maatiin kiyya. Caalmaan jimaadha oomishanii ooyiruu jimaa qaceelloo qabna bishin gaafa boqqolloo qamadii. Jimaa magaalaa geessite? Geesse. Tole. Dhukkeen irraa waan keenyaaf. Tole jimaa hojii yaadannoo guddaa qabatanii si kaasu achirraan barnoota haga meeqa calaqqoo barate? Barnoota achumatti kutaa takka hanga 6 bakkaan itti dhaladhe araddaa Waleensuu bakka jaamu sana. Waleensuu baratte? Baradhee kutaa 7 irraa eegalee hangaan fixadhu. Calanqottiin baradhee achumarraa hin barnoota gara sadarkaa lammaffaa deemee jechuudha. Tole qaxarri dura isa qaxaramte? Qaxarri dura Dadaritti hin qaxarame. Maali? Waajjira qonnaa qonna. Tole magaalaa Dadaritti? Aanaa Dadar. Aanaa Dadar baadiyyaa? Nadhii galaan sadii iddoo jaamtu. Tole. Nadhii galaan sadii san bakka bishaan galaan sadii kajuu ganda qamarfaan itti dhalataas. Achi qaxaramte? Minisootaa xiqqoo jechuu dandeessaa. Maaliif jedhani? Bishaan sii qaceelloo yaa'aa masnoodha uummanni sii ismaartii uummata gaggaariidha. Biyya abdii qopheesse jechuudha? Biyya abdii qopheeffa. Biyya Maamad Umar Qaadii alaabaa tolchee sanfa. Hedduu biyya maalummaan Oromummaatiis hedduu jirtu. Achi hagam takka hojjette? Waggaa tokkoo fi cinaan hojjedhe. San booda gara dhimma dubartiittiin aanaa Dadar irratti gaggeessummaa. Gara magaalaa Dadar dhufte? Tole. Gaggeessummaa achirraa jalqabde? Achirraa hin jalqabe. Tole. Dhimma dubartoota aanaa Dadar? Aanaa Dadar. Tole. Kanaaf uummanni hiyyoodhaa san uummata jabaadhaa uummata galata guddaa na biraa qabu isaantu na eebbise. Isaanirraa eegalte? Tole achirraa gara magaalaa Dadar? Aanaa Dadar. Aanaa Dadar. Aanaa Dadar irraa hagam turte? Aanaa Itti gaafatamtu dhimma dubartoota? Dhimma dubartootaa itti gaafatamtu ture.
itti gaafatamtuu siivi sarvisii ture, itti gaafatamtuu waajjira daldalaa ture. Fariyaati itti gaafatamtuu umriin akkamisa? ijaarsa. Lama guddaa. Jechuun itti gaafatamummaan ati dabarsite sun jajjabdu. Hedduu. Tole. Dadarra hangam takka turte? Bara 2005 irraa eegalee bara 2004 nuti eegalee 2004 2005 irraa eegalee hangammaatti gaggeessumaa irraan jira jechuudha. Tole. Dadarra gara? Dadar seektara daldala hoogganee, siivil sarvisii hoogganee, ijaarsa paartii hoogganee, supervisionii paartii hoogganee, dhimma dubartii hoogganee, achirraayin aanaa Xannoo gahaa qabdee jechuudha. Tole. achirraayin Harargee Bahaa aanaa meettaa gaafa jijjiiramaa sababa rakkoon adda addaa aanaa meettaa irra ture. Gaafa namni hedduun achirratti dhumeessan torbaan saniin dhaqe. Achi? Achi. Gaafa achi makalaakaan uummata wal godhee ja'amu takka. Yoonni sun akkam ture? Sumaa dhaqee torbaanitti. Na dura isi dubbii sanii taatee guyyaa 3 moo 4tiin dhaqe. Ijaarsa paartiitiin hin dhaqe. Bulchaan nama biraatti ture. Ka duraanii deeme. Ammaas rakkoon gizee hammaatti bulchaan nu dura jirus ni dhiisee deeme. Sanboota anumaatitu bulchaa tahee. Yaa mudannoo waan hin daganne hedduudhaan icha keessatti dabarse. Akkumaan dhaqeen namoota gara 18-19 ta'an ka bakka takkatti yeroo san shira juntaa wayyaanee saniin waraanota dhuman san achirraan dhaqee gaafaan dhaqu tokko uummanni kun uummataan keessaa dhaladhee akka warra biraa didee deemuunis naan taatu warra biraa dhiisanii deemanii. Bakka sun ulfaatu. Ulfaatuudha yaa lubbuun xiyyaas wanta isaaniin caalleef responsibilitii ni ulfaata. Ati uummata maatii warra keessaa dhaladhe. Eessattiin keessaa deema. Bakka anaa fi warri yeroo sun ture haftaamu tokkotti gaafatamaa paartii. Taajuun tokkollee ni jira bulchaa ijaarsa paartii siyaasa paartiiti. Waliin turre jechuudha ijaarsa paartiitiin innis siyaasa. Kanaaf waliin taanee uummata san deebisuun namoota san awwaaluun namoota adda addaatii daa'imaa keessa jira. Maatii nama tokkoo kanam jaafaan dhume keessa jira. Namoota san hunda awwaalcha isaanii godhuun tasgabbeessuun waa hedduu fudhata. Jechuun yeroo san bifa namaan qabu bakka muddamee dhadheetiin deema akkuma namaatti. Bulchituu aanaati gara tokko. Aanaati. Nama kana sabbarsiisuun ilaalchi yeroo san uummata bira jiruu fi waraana bira jirus adda bakka namuu kaan mancaa fi hocaafaa qabateetiin nama kanatti as deemna ja'a ni ulfaata. Garaan dubartummaa jira. Garuma dubartummaa saniin jabeeffadhee bakka hadu'ees awwaallee awwaalcha goonee waa hedduu jira. Kana gubbaan ijoollee gara 200 taatummaas hidhamtee jira. Maatiin asiin ka du'e awwaallee ka hidhame kana nu baasu jiru. Kanammoo chiin shibbirteenyaadha jennee dirreedhaatti galmeen itti banamtee turte. Kanaaf chaalenjii guddaadha. Gaafa takka gaafa murattee rabbiin keetis erkoo ta'ee si gargaara. Sanis yaa tooftuma adda addaatiin akkaataatti bahan yeroo san pirezidaantiin Oromiyaa lammaadha. Inni illee hedduu na gargaare. Akka kallattii wal qunnamaa turre ijoolleen san akka hidhaa baatu. Silaa ijoollee san shibbirteenyaadhaan itti murtaa'aa ture. Kanaaf tooftaa adda addaatiin taarika dheeraadha. Achirraa gara Harargee Bahaa dhufte. Achi amma chaalenjiin ittuma fufe. Ittuma fufe. Yeroo bolli Oromoo naannoo Somaaliirraa buqqee sun achi turte. San ture. Hooggansa kee maal ture Harargee Bahaa irratti yeroo san? Ijaarsa paartiitiin ture. Tole. Yeroo buqqaatii gizuma calanqoo fi daldalaguus buqqaatiin jira. Jira. Tole. Gara kaaniin bakka buutuu uummataati. Waa'ee kanaas asiinis caffeettis kaasaan ture. Irree hedduu uummanni keenya inni itti na beeku gaafiilee daangaatii fi buqqaatii uummata keenyaa san duratti wantoota nan kaasaa ture. Keessaa hojjimaa fi sanarratti beekan jimaatti deebina. Bulchiinsa irra yeroo ati yeroo chaalenjiin ture yeroo hedduu itti gaafatamummaan ture Harargee keessatti wanni sun abdii sun kutachiifne yeroo san keessatti maali mee wanni ati irraanfanne? Calanqoo akkasumatti ijoollee san achi baasnee chaalenjii ture. Gizuma saniin toorma saniin deebi'ee godinattis galee ijoolleen sanis naa baatee tasgabbiinis dhufaa ture. Hojii hedduu waan amma yeroo san jijjiiramarra jirruuf waan hedduunis akka nu mudatu numa beekna. Haree hedduunis waa hedduunis nu mudachaate kan ture. Haa ta'u yeroo sanitti uummata gaggeessuun chaalenjiis ta'uu carraadha.
ummata kana rabbiitu dura si fide gaggeessummaan amaanaan imimmaan ummataa nyaachuun amaanaa ummataa nyaachuun waan ta'u miti jechuun waan rabbiin dura si fidee isa kaa'e riskiis ta'u responsibilitii san guututti fudhachuu qabda. Kana keessa chaalenjiin hedduun hin jirtu jechuu miti. Ifiifuu kitaaba mataa isaa dandeenye ta'a. Bu'aa bahiin ati dabarsitu gisee godinarra turus buqqaatiin san maatii jira, lubbuu namaa dabaruu jira. Waa hedduudha inni hin taane ergas godinaas giseen dhufe waanuma akkasii ture san booda gaa hojii marii adda addaa uummataa wajjin goonee wanni kun shiraa keessattuu wayyaanee nurratti gootu uummanni keenyaa fi uummanni Somaalee uummata kaleessa waliin jiraachaa ture. Jennee gara saniis gisee mootummaan abdii illee hidhamu nageenyummaan dhufe nutis yeroo kanatti hojii dippiloomaasii gara lachuu hojjechaa turre hoggansa yeroo saniiti wajjin Hussein Fayyisoo bulchaadha. Abdii Ahmad paartiidha. Ani jaarsa paartiiti. Aanota hunda addaan qooddannee naannoo Somaaleetii wajjin naannoo keenyaa wajjin nutis godinni keenyaa wajjin marii garaagaraa uummata wajjin walitti dhiyeessaa turre. Araara san keessatti illee godinni keenya gahee guddaa qaba jechuudha. Waan hin daganne yeroo takka ni beekanii adda caaltuun Oromiyaa galii hooggananii nu deeggarsaaf nu bira jiran. Abdii itti gaafatamaa paartiitii Hussein Fayyisoo bulchaadha ani jaarsa. Amma bakka cinaaksan kana bakka lola dhukaasa hamaatu ture. Deemuu qabnaa jennee boo bakkuma sanuu. Anis yeroo sana amma godinarra dhufne. Bakkuma lolli jiru san. Bakkuma lolli jiru san. Uummata san arguu qabna. Bakka arguu qabnaa hiiqaanuun jenne gaa amma naafee caaltuun tun. Namni dubartiin qaceelchite maarreen sun. Jarri isin hojii fa'a. Amma guunuti dura fuune eessatti hafuun jirti. Amma waan hin daganne jechuudha. Adda caaltuuf bakka lubbuun teenya uummata sin hin caaltu hiiqinu nu gu'e. Numa dhaye. Waraanaas hin fudhanne. Maalis hin fudhanne kaaneetitti gadhiifnee deemne. Hogguu jaarsoo geenyu qaama nageenyaa osoo hin fudhatin akkamitti deemtanii nuun jaan nutis hin fuune osneetuma deemne. Qaama nageenyaa keessaa qaamni yeroo san gaggeessu hayi isin akkanumatti responsibilitii keessa namni fudhatu hin jiru nuun jedhe. Nuun goone jechuudha. Namni san eegas. Isin gara cinaaksan immoo garam deemta? Cinaaksanit deemne. Dura buunee bar. Jaraasif jala buufne. Yaane. Qaama nageenyaa silaa makiinaan bakka rakkoo nageenyaa gisee deemu bar makiinaa paatroolii guutee deema. Itti gadhiifne bakka du'ee tana bakka dhagayaa ooluu hin dandeenyu kaane bakkuma sadheenee ilaalla. Jenne yaane. Murannoo ajaa'ibaati. Namni yeroo sanii caasaa nageenyaa jiran keessa haa isan akkanumatti deemtanii nu jalan deemne jechuudha. Nama san eegas ka'eetu jira. Deemne jechuudha. Amma gaafa dhayinu karaa kana gisee deemnu akkuma dhayina dhukaasne ture. Bakka san. Bakka san. Cinaaksan akka dhayitanitti. Gisee cinaaksan seenu deemnu. Konkolaataan takka guutaa takka fatanaami. Cin dhukaasaa jira asitti waan hin daganne. Konkolaataan taadda caaltuun na fakkaataa gommaan wanni ta'e. Dhukaasni gamas jira bara. Gommaan fi ni uratamu gomma hafuuraas. Hafuuraas. Inni daganaa gabbuuneetuma goggoguu muratee bakka ati waan takka taate rabbiin si gargaara. Gaduma buunee gommaa san sirreessee barrinis ganaatti gadhiifnee hogguu cinaaksan dhaynu dhukaasaa hamaa ture. Hogguu dhukaasni hamaan turu gara keenyarraa nama afuriitu du'e. Hogguu namni afran du'u uummanni immoo yeroo san mootummaanu isiniitu nurraan dhoorkinee maarree godhu jira. Kajuu kun miira addaa keessa jira uummanninis. Gara sirraas namni du'e gara narraas namni du'e. Amma gaafa makiinaa keenya harkan mootummaa dhufe isaanuma kana gaafanna jeniituma reefuma san finnee dhufna jenii uummanni bahee nu dhufe. Uummanni keenya kachanaa isan kun bal'inaan ni beekta afaan Somaalee dubbatan. Nuyi afaan Somaalee kanan beeknu. Oromoonni ceeba Somaalee haasa'an. Oromoonni teenya tachiirra hedduun afaan Somaalee kana danda'an. Hogguu dirgim janii nu dhufan nuti afaan Somaalee kanan beeknu. Isaan afaan keenya kana ni rakkatu. Nu lachuutu wal ibsachuuf rakkanne uummanni nutti ol seene maal haa goonu. Afaan Somaalee kana san dura dhageen beeku. Anaas maqaa kiyya duubaana beekan adda caaltullee beekan. Garuu ittiin walimachuu rakkanne. San booda ni yaadadha akka gaxxameen jirti yeroo hundadha. Wanni godhan mudannoo wanni ja'a karaa kanaa rabbi naaf fideen beeku
dhugaa. Haasawite. Haasawite birra. Bakka ani Beemal jirti raadiyyaa. dowladaa kana akkanuma naa gale malee hin beeku. Amma gaa. Maal jette beekas? Amma asirratti mul'anne. Laakiin beeluma jiru. Za'aa rakkoosa wanni jette sun seenaa. Amma dowladaan kun mootummaa jechuudha. Kararraa naa dhufe hin beeku wallaahi wabillaahi. Amma gaagguunatti ol dhufanii eenyu siin nuun jaanka. Dowladaa argee baa faree aan jiru. Dowladaa argee baa. Amma afaan kunis oggoo gabal si rakkisaami. Nutti akkasin seenanii kaafa silaa bakka nurraa wanni jaan afaan kana karaa kanaa naa fide lama sadeen tokko guun dubbadhu haa walii galle. Yaa boomma amma gaa nahaniiti. Isin nu laaluuf dhuftanii akkasitti gaa nu hundinuu eegas ichi kaanee namoota keenya ka du'e san foota moofannee maas nu hanga kun dhaynee bakka wajjin uummata sana awwaallee foota moofannee warri dhiiraatis bakka dhiiraa dhaqanii jechuun gaafa san silaa lubbuun teenya humaa jechuun dandeessu duun jechuu dandeessa dhugaa osoo inni tokko hin fudhatin bakka akkasii dhaquun ni ulfaata yaa'u uummata gaggeessitu keessatti aarsaan akkasii waanuma jiru. Gaafa san ammarra dhaabbadhee gisee ilaalu osoo waan takka illee hin fudhatin akkasuma kaanee bakka san dhaquun keenya dhugaa dubbachuu. Murannoo guddaadha suni. Warri immoo Hussein Fayyisootii fi Abdiilleen ni beekanii asiin adda caaltuulleen hojjumaan jechuun bara osoo waluma wanni hin jiin akkasii gaafa san waan hin daganne. Gaariidha faraa teenya gaafa sabni san fonqolchuuf gatiin kafalte fi hawaa hin keetu. Waan guddaadha waan yoomuun irraanfanne. Akkuma ta'e sirna wayyaanee san fonqolchitan mee fonqolchuu duraa yeroon ati jimaa caffee irra kaafte. Hedduu namoonni wanni si beekaniin caffee Oromiyaa irratti yeroo duraatiif dhimma jimaa kaastee mormite si. Wanni sun akkam ture? Bara kam ture? Maali gaafiin ati gaafatte? Akkuma beekamu Oromiyaan tun qabeenya uumamaa Rabbiin kenneef hedduu qabdi. Kota kotaadhaan. Jimma guu jette waan si dhufu jira. Bunaa jira mire. Harargee guu jette immoo jimaa jira. Kana gaa jimaan kun akka aadaattis hojiin guddanne. Aadaa keessatti dura maalummaa jimaa kana xiqqoo nama barsiisuuf gizee guddannu aadaa keessatti uummata keenyaa fi jimaan gargar hin bahu. Harargee fi jimaan maali waliif? Aadaa fi wanto dinagdeedha. Aadaa hoggunju intala fuudhuu deeman guduunfaan tokkoffaa jima. Mileena fuutee qarshii kanne turra ka aadaa keessatti hiikkaa qabu jima fidatee jaama guduunfaa keessatti. Inumaa mileenaati fiddu san nu tuffatee janka guduunfaa keenya hin fidin. Aadaa walitti hidhaa jechuudha. Dinagdee qofaa miti. Dinagdee qofaa miti. Aadaadhaan walitti hidha. Guduunfaa gizee jan sirna fuudhaa fi heerumaa keessatti geeffatee jan akkasi tokko kana. Lammaffaa kadhummaadhaanis kadhaa iddoo takka takkatti immoo akka aadaa keessatti gizee kadhatanillee akka roobni didee maal jedhanii amma duritti gizee jechuun seenaalee warra Abdullaa Muuminaa fa'aa kaasuu dandeenyaan yeroo iddoo hedduun dubbadha. Qamaanillee kadhachuun namni qame jechuun hedduu isaa kadhachuun akkamma namni amalan taanetti ittiin ilaaluu fi ittiin hiikuu kana osoo hin ta'in ummatummaan uumamni isaa ganama akkaataan hiikkaan jimaatte kannu aadaa keessatti iddoo guddaa qaba jechuudha. Kanaaf aadaanis walitti hidhaadha. Abbaan fedhe sheekiin fedhe qeesii fedhe intala fuudhuu deeman san akka ganda keenyaatti jimuma san qonyeerra kaayyatanii geessanii jechuudha. Abaluu jimaa geeffate jaama. Guduunfaan san keessaas jimaa sanii jira. Guduunfaa hiikkate kanaaf walitti hidha. Gara kaaniin Rabbiin gaa uummata kana jimuma kanaanii soora isaanii ka jireenyaa godhe. Galii isaanii godhe. Haalli lafaatiis kan gartee qeebalchiisee kaa fudhatte jimuma kana. Kanaaf amma jimaan kun diinagdee uummata saniiti jiruu jireenya jechuudha. Amma ooyiruu qabnurraa parsantaan 95 jimaadha. Saniini barannee jechuudha nutis.
بواجبات دوما دكتوري أرجع دلته هندنو خجمان براتين إنجرو خناف عادة دا بعدين كيف جبا غرغرا وجوزي جبا غرغرا دكتور سيبيتا وما وجو غرغرا نوبرسيتي نويرغني أبا فده خنما برسيسة دكتور أرجع تي في بروفيسور رجراتوس جمو ما خنا هاتو برسيس بواجبات إن طلبا فيته إيش تجابا فوتمو أسيس فيتو قدك جيمو مسام فوتة جيستا خاننغو نجوك نادو بدو خانا فان التنسالفت مالف وانكي وان نيوما غرتي نبرسيسه نغديسه وان تيف اكنا موني الى الجبرا اتلال نيمتي مدغلي امته خينيات برخوتي مدغلي بيتينيات خانا فم جما غوجن سني حاتو وجوتا هدو خيستي دبران خيستي يولالتي بكخنا ما في غافا سرنا غزي ويانين غيسوتوس غزي رايس سندوراس اسين دايركتي رافا يدماتي اسين بالا زمونا ما دوچو جنين غلير راچغلو في كاتا تقرتمو في خبرا كفرنتي في ولفچا وانا في اسير فيدمت اسين الربسون انتاتو مدغلي امتاتي اما غربورا oomishameetini biiraan tolee biyya keessatti beeksifamee maal taamaa jira galii biyyaarraa fida oomisha biyyaa fida kunis uummata saniif san amma ilaalchonni tokko hajimaa kun maaliif galii alarraa galullee akka bu'aa qabu inni mamu maaliif hagar maatti inni mamu ilaalchota garagaraati namtummaanu hiikuma jimaa kanaatu faayidaa isa kanaatu madda galii biyya teenyaa ta'uu kanaawu sirriitti baramuu qaba maaliif yoonii fi amma biyyo amman gammaa biyyoota tokko yaa Somaaliyaa fi Jibuutii ma kafudatu osoo irratti hojjetame waan sirraa bitamu ooma fedhe otoo irra hojjette hanga galii uummata keetii dabaluu danda'utti irratti hojjette biyyaaf hanga galii danda'utti irratti hojjechuu qaba gochuudha maaliif arra sandiisi amma jimaan akka dhugaatii tokkooti miti bar amma dhugaatiin tokko bar miidiyaa beeksifamee maal godhameetiin gurgurama miti kuni bara akkasuun geenye amma jima jechuun dhugaatii san jechuu miti akka sammuu namaa hadoocha gisee jangara san ilaalu miti waan fayyaallee keessa galuuf osoo hin taane garuu madda galii jiruu jireenya uummata keenyaati hanga jiruu jireenya uummata keenyaa ta'etti irratti hojjetamuu qaba kanaaf anis dhimmichi jimaa Harargeen caalmaatti jimaadha jechuudha parsantaa guddaan parsantaa 90 ol jechuun dandeenya akkaan tilmaama fi xiyyaa qabutti kanarratti sirriitti hojjetamee seektaraalis eksteenshiniin isaa irratti hojjetamee amma seektaraalii ogunju qonniti fakkeenya eksteenshiiniin qonna wantoota deeggaruu qaba buna irratti ni deeggaraa baala shaayii irratti ni deeggaraa amma yeroo takka caffee keessatti warri noordofu ni yaadattan abbaa adeemsa shaayii caasaa seektaraa kana oguuniif ijaaran adeemsa waajjira daldalaa keessatti caasaa adeemsa shaayii fa'aa ture مم مارر قتين جين أديم سشاية شو أديم سجماعة يتن رجالين جين أشوف شوفير خم تبي يا بالرجال يقلش شتى خم ترجال عاسيف ما كيس تللي ديجرموك أبا إكستنشين كنا أكما بنرتي شاعرتي هجوتي قافس أسرت مثل شافي روميات تنتوري إذا سكترالي هنديسنو سكترالي نما دلدلا خيستي عاسان أديمس شاي في بنا فاجا موتور أديمس قرطمي فاجا موتور أما قرطمي في شاي تي هررجة سانغودورا أديمس جما تي إكستنشني زارو جت جما بلن أنجرا سني تورس الأجياسي أنجز تك إكستنشني كنا خيستي اللي دعير سارجته إكستنشني زاو جتاموك أبا دينك ده وانتي بقلي أمتات وانتي يا ده جو خفتت خاصان توري خناف yeroo sanitti me gaafa caffeerratti gaafisan kaftalna deebi gaafaan kaasu namni jimu jechuun kun akka waan ni ulfaata ture yeroo sanitti hin baramne hin beekamu waa'ee jimaa kana gisee gaafattu akka waan akkuma waa wayitti jechuun maal jeetiin si magaayin jima bu'ete bakka waan baala sammuu namaa dochuu ilaalchota garagaraa jiraami dhimma jima kana haa ta'u giseenju yeroo sanitti akkaataan taane laalamus garuu dhimma kun faayidaa qabaachuu isaa
pirezidaantiin naannoo Oromiyaa yeroo sanii obbo Lammaan deebisaa ture galii uummata keenyaa jechaa ture. Indaa'um caasaan isaa wanniin isaa akkaataan isaa fayyadamummaan isaa akka qoratamu yeroo san koree adda addaa godhaate ture. Yeroo san jalqaba irratti waa'een jimaa caffee keessatti hangasuu beekumtii harkatte jechuudha. Pirezidaantiin keenyaa isa jandaa godhe. Egaa ati gabbaatee dubbadhe. Gabbee dubbadhe. Mee amma daqiiqa muraasa daqiiqa waa'ee jimaa waa ibsiiti irraa dabarra. Mee waa'ee jimaa Harargee kan akkamitti ibsite? Ammallee gaafiin sun waan kaa'aa. Jimaan jiruu fi jireenya uummata keenyaati. Jimaan lafee duwidaa uummata keenyaati. Kana gunjuu lafti san waan rabbiin biqilche jeen keessaa tokko jimaadha. Ichi biqila. Kanaan baranne, kanaan guddanne, kanaan as geenye. Kanaaf eksteenshiniin isaa irratti hojjetamee maddi diinagdee isaa shirri garaagaraa akka jidduun seenne irratti hojjetamee yoonii fi deeme bunatti aanee galii guddaa galchisiisuu kan danda'u ammallee galchaa kan jiru amma bu'urri madda gibira Harargee Bahaattis yoo fudhannu taate caalmaatti jimaarraa. Kanaaf hanga galii biyyaa ta'ee jirutti hanga uummata keenyaaf faayidaa guddaa qabutti sirriitti gabaasaa irratti hojjetamuu qaba jechuudha. Amma waggoota 2-3 kana gabaan jalaa gabbubuudhaan uummanni wantoota adda addaa rakkoo adda addaatiif saaxilamaa haasaa turuun ni yaadatama. Caalmatti irratti hojjetame immoo gabaa keessatti yooniif irra hojjetame asiif hanga alaatti irratti hojjetame uummata sanillee jijjiiree bu'uura biyya teenyaallee jijjiiruu ni danda'a. Kanaaf jimaan wirtuu duwidaa madda diinagdee uummata keenyaati. Abdullaa Muuminaatu jimaan sitti baala natti dalluu gaalaati. Baalummaa qofa osoo hin ta'in wanni inni fidu mee jeebota kan jimaan? Jimaan sitti baala natti dalluu gaalaati. Dalluu gaalaa jechuun gaa meenpeent waan nyaata beekamaa jechuudha. Dalluu gaalaa nama nyaatu jechuun kaa fakkeenya. Akkanuma hogguu laalte siif baala anaaf dalluu gaalaati jeemire. Kaani baala ammoo warra irraa fayyadamu sanii madda diinagdee guddaadha jechuudha jiruu jireenya. Kanaaf akkasin laalamuu qaba. Gaariidha Farihaa osuma mee Harargee keessaa ol hin deebine dhiyeenya kana viidiyoo takka isaan ergan seeta calanqoo calii calanqoo miti miidhagaa lola. Miidhagaa lolaatti yeroo tokko haasawaa achi goote tokko maal yaadatta gabaabannaa ibsiiti gara biraatti dhimma biraatti dabarra. Miidhagaa tolaa. Garuu miidhagaa lolaati moo miidhagaa tolaati? Durgaa seenaa keessa miidhagaa lolaa. Adda kam jaamuu qabdi amma Jaafar Alii yeroo hedduu miidhagaa lolaa kan jiru sun seenaadha jijjiiramuu qabu kan jiru kaasaa ture. Ati akka keetitti miidhagaa lolaa jenna moo miidhagaa tolaa jenna? Warra qorattootaaf yoo dhiifne wayyu. Gaariidha. Dhimma mee ati miidhagaa lolaa irratti haasoo goote tokko na ergamee ture. Maal ture wanni sun? Yeroo san sagantaa gammoojjiidha bakki san horsiisee bulaadha. Yoo kan hin yaadadhu san taate. Yeroo sanitti aantu pirezidaantii adde Xayyibaa dhufa ja'ameeti sanuma. Sagantaa guddoo uummanni bahee hedduun ture. Hogguu turu Dr. Ifraan seektaricha godinaa san isiitu hoogganaa. Horsiisee bulaa jechuudha. Horsiisee bulaa jira horsiisee bulaa san isiitu hoogganaa. Sagantaa san isiifaatu irra qopheessee amma gaa uummanni tokko nafne guututti buqqaanii jiran. Akka tasaa hin mijoofnee fi itti aantu pirezidaantii yeroo sanii sababa hojiitiin iddoo biraa waan atattamaa dhufee dhufuu hin dandeenye. Isaanuu isii eegaa turre Fariyaan nu tasgabbeessite. Hogguu kasee eegan amma gaa Dr. Ifraan maal haa godhu sumaan fuudhee deemee itti gaamma. Dr. Ifraan tun smaartiidha miti maayaa asitti hoogganti. Sumaan fuudhee deeman aan jette. Kunoo Fariyaanis Xayyibaa ta'e saniin ja'an. Amma bulchaan si waliin haa deemu lakkeetummaan hojii deemne jette. Amma guu deemnu. Karaa kana laala harka dhawaa gaa uummanni kun makiinaa teenya tana keessa wayinu harkani. Isiin aseenii ta'e. Ati Xayyiba dhufe jedhe. Akkasuma harka dhawaa hogguu dhaqan. Amma gaa uummata kana tasgabbeessuun qabaa mire. Anis Xayyibaa ta'e santa lammaffaati. Viidiyoo kana dhaa erga. Xayyibaa ta'e santa lammaffaati hogguu nuu taatee bakka jeniituma.
namni tokko nafni emire tayyibaa ta'e san talammafaatiin jeenanis tatakkafaa san hojiif mijjooynee fi gaariidha fariyaa teenya dhugaa waan guddaadha hojjetaa turte yeroon ati keessaa waan argee baharra turte san yeroo chaalenjii yeroo bu'aan ba'iin hedduun turte mee achirraa gara shaggaritti ol dabarte eessa hojjettee egaa ol dabarte shaggaree dura akka achirraa dhufte isarra badamte waggaa jahan irraatiin dhufe ijaarsa paartii burraayyuutiin dhaqee burraayyuu irraa eegas itti aantuu kantiibaatiin magaalaa Duukam dhaqee magaalaa Duukam irraa ammas itti gaafatamtuu paartiitiin laga xaafoo shaggar gisee hundi shaggarii naannawaa jirta amma koyyeedha finnumaaf imma amma koyyeedhatti maal irratti hojjetaa jirta communication hoggan mee gara shawaa eega dhuftee uummata kee akkamitti kun hoggaa agarru gaafa burraayyuu jirtus dhufeetiin ture akka malee si jaalata uummanni asittis waan argetti ture sunis akkamitti ol fiduu dandeessi asitti illee waajjira kee adda addaatti hoggaan argu akkasumas si jaalatanii laga xaafoos dhufeen ture wanta sana akkamitti si jala ol dhufte dhugaa dubbachuuf uummata giddugala kana jiru hedduun galatoonfadha bakkaan dalaga hundatti jaalaltii isaan naa kannan inumaa loqoduma haasoma kiyya kaniin haasoo kana faadhaaf haasofni keessa oriijinaal ammaa ogguun haasofaadhaaf dhugaa na hordofannee agaranii hunda irratti bakka jaalaltii bakka hunda osumaan bootiin deema malee bakkaan maaliif hin asoo jedha jeen qabu jaalaltii ummanni keessattuu zuriyaa kana jiran warri burraayyuu kaniin jalqaba bira dhufe warri Duukam warri ekkaa xaafoo laga xaafoo koyyee ummatarraa warra hojii hojjennurraa jibba takka jaalalaa wajjin jirra keessattuu maal naanjuu loqoda keessan kaarargee kana ni jaalanna barnaan jaan bakka wanni isaan naa kanna ogguu wal gahee gaggeessu gaa naaf wal taa'u kanumaan dubbadha beektaa kanuma gandaa fidda callisanii na laalu bakka ogguu isinumaaf galu jira miti ummata keenya ogguu nan jeen qoflanii nu galu jira sirri namaa galaa jibba akkasitti hedduu bakka akkaataan itti nasimatan ummata gaggaarii jira amma maal irratti hojjechaa jirta communicationiin hoogganama communicationii koyyee faccee gaarii fariyaa teenya egaa uummata kee sadarkaa adda addaatiin tajaajilaa turte tajaajilaa jirta mee gara biraan si deebisa gara artiitiinis danda'amaan jirtu maali mee artiin kun ijoollumaan si keessa ni jira maal dukkoo fi waan adda addaatiin guddanneemi namni aadaa keessa guddate waan aadaa ni dhiisa artii jechuun bar akkana zimbiluma taphatanii dhiisanii jennii kana namni itti ilaaluumi bar artii jechuun uummanni keenya kaleessa bar gootummaa isaanii afoola adda addaatiin dabarsaa turan bar gosoota afoolaa hedduus kaasuu hin danda'a afoola yeroo gammachuu qaban afoola yeroo gaddaa qaban afoola gootummaa qaban artiin san keessaa kasirbaa ka jennu kun damee takka malee damee adda addaa hawaasa keessa ani intala aadaan guddatte aadaa hawaasa san keessa dhaladhee guddadhee waan aadaatiin nu guddisan aadaa fi safuma jan kana jalqabumaan nu guddisan kanaaf dhageeffachaan guddadhee garuu sirbuu maal hawwiin qabdi ture ijoollummaatti ati niin qabee maaliif sirboota aadaa jechaan tureemi amma afoolota keessattuu dukkoo kajaamu san akkootii irraa dhagayaan guddadhe heellee garagaraa kan ammoo haadhatii irraa dhagayaan guddadhe hayyuun tee ni jetti googu ni jettee amma sirba isiin dura heelleen itti dhayeettu dhiyeenya dhiyoo tana sirbaan baasan durri isiin amma sirba tokko jechaatu turte isiin dura heelleen dhoytu anaa deemtu yeroota masnoota keessaa halaalaana dhoytee shuruuf kaan qilleensaa wayalaalaa naa dhoytee shuruuf kaan qilleensaa jechuun kanaaf amma dhiyoo tanaa sirbattiin dhagee laal waan inan dura illee hin jiru etteetummaan xiyyeenya godhaa hedduu mee sirboota ijoollummaa keenyu dhageeffatte eenyufaan dhageeffatte sirboota kana dur warri keenya kun gaa jimaa qabnaami hogguu jimaa kana gurguree abbaan kiyya teephii dhagaa jahaa qabna warri teephii qabu jechuun warra jaba namuu dhufanii beeytaami namuu hogguu teephii ibidda lamaa tokko dhagaa jahaa qabna ogguunii fi jimaa kana gurguru dhagaa kanatti nu bita baankiyya sirba kana Kadir Seydii fi Adam Haruun kana
خادم أرون كان يدو سانم بيخا خدير سيكن سربهم برس بيخم خجول ما تيرايد sirba hada maaruun hedduudha jira ijoollummaa teenyaanii kee wal baranne kee wal jaalanne gammachuu malee walitti mufanne jiruu wal dhabuun eegan oolamne silaa duraanuu wal baruu baanne kunis jira rakkoona karraa takkaana mudanne yaadee teenyaa maletti eegaa gargar baane yaada keenya jira awwaan irraanfanne bareedduun hedduumaa si malee naan taane maana maramtee garaa koo naraaftaa natti mamarami lakkii molakkiftaa jiruudhaa wal dhabuun ni jirti ni beektaa yoo kana wal dhabne shenaana hambifta bareedduu yoo bagaaddisaa shagiyyee ilkaan aannanii qottonaan badii garaatoo warri siif na dhaamaniigaa hedduu gamma. Luma boodara deebiste. Beeka jirra kana wallaa tuttuqe. Yaa shimbirarraa eegale. Yaa shimbirayyaan imaltu waaqarra barartu waan galatanaa ta'e jaalallee tootiin fagootti dhaamsa koonaa gahi hedduu dhagaa kakadiriisi. Kana ijoollummaa dhagaa guddaa. Dhageenya. Ammas waan ajaa'ibaa ta'e walaleessituudha eedaleessituudha. Gamanaan hoggantuudha. Fariyaan danda'amne dura sirba ummaa ta'eetiin dha deebi sirba ummaa ta'e tokko walaloo fi eedaleenyu si barreessa. Areefumaa fi barreessa. Duraan hawwisoon ture mana barnootaatti. Kana jeeqa ijoollummaan si keessa. Ijoollummaadhaan kinatii beektaa mana barumsaa. Amma kinatii san hedduu isaa ummaan tiyyatuun naaf himti niin qabadda mana barnootaan niin taphaddaaf. Yaa ilma amma kinatii sanfaa amma ijoolleen amma hin jettu dur waa hedduun jenna jechuudha. Kinatii waan hin jechaa ture keessa amma yaa ilmaan Oromoo baradhu barsiisi seenaa fi mallattoo ta'e hunda mul'isi amma yeroon teetii ittiin fayyadami manni barnootaati sun deemisomaati way kan nu barsiisuma kooti kan wajji barannu hiriyoota kooti waaxaa bajjiin keenyaan addaan nu facaafte waaluma dachaanaa seenaa fulbanaatti waysiin jee nagatte. Uffata sirbaatee jirta. Dole. Hawwisoo akkasittiin ture. Haimee gara sirbaa haadhaatti naa hottu. Sanirraa eegallee egaa ummaan tiyyatuun gaafaan kaampaasii barachuu seen dahee ilmoo guyyaa 40 irraa fuuteetiin akkaanan baradhu na gooti. Anaaf nama seenaati jechuudha. Daa'ima guyyaa 40 narraa fuutee akkaanan seenee baradhu na goote. Gaafa barattu akka biyya bulchita akka abaluu taatanaan jetti. Xiqqeenya kiyyaan amma durallee miidiyaarra kanneetiin ture. Yeroo san timirti ministeerri biyya tanaa ganna zoideeti akka ganna zoideeti taatanaan jetti. Biyya bulchita. Ijoollummaati isheen xiqqoo natti himti. Bakka namni baratiin bakka kanu akka abaluufata. Bara darbeerumanii kun amma laal bifan qaban. Ati gaafa baratte laal abdiin kanniti. Boorsaa kee fannifattee xiqqa feete jiraattaa gara feete deemtee boontee naan jettu. Baadiyyaa san keessa jirtu. Naan jechuu turte. Kanaaf bu'uura arra barnoota kiyyaa kanaaf haati tiyya bu'uura guddaa. Kana guyyaan walaloo san barreessu galgala naa dawwaltee du'aa naa gootee waa hedduu hawwii qabdu san natti himtee gizee du'aa naa gootu narra fee gumaan rafoo walaloon kun naa dhufe. Waa'ee ummaatii. Waa'ee ummaatii yaa nee bistee gizee isiin kaa ciisu odumaan ciisanitti baay'ee walaloo hedduun barreessaan namaafillee niin kan. Kasirbaame jira. Jira kaasonni hin jiru niin kannaafi nan barreessa. Dur gizee sagantaa adda addaa takkallee nan dhidheessa. Kanaaf akkasumatti artistoonni gaa warra biyyaa fi biyyaalee walaloo barbaadan rakkoon qabu. Dafalitaaf. Bashaqeedha namni. Ta'aadaa feetaniis. San booda naa dhufee walaloon isaa walaloo fi yaadaloon
bakkuma takka naa dhufee jechuudha. Baay'een beeku jechuun waan namatti yaadee taa'ee maal godhee miti. Yeroo san naa dhufe yeroo si yaada ummatiiti ciifte sun si dhufe. Aboo kennaa bara zikrii fi biniistuun bara akkanuma namaa dhufe. Akkasii dhufte. Hogguu naa dhufu sagalumaaniin waraabee faraanii fi elmoo irratti erge. Abootti na hojjedhaan jee. Meeshaa natti dhawa. Natti dhawaan jee bakka kara cabxee naa yaadu. Haadha waan ta'eef haadha faarsuun tun gara hundattuu dhoorkaame. Naanni godhaan jeeni akkasitti. Mee warra sun xiqqoo irraa jechiisfadha. Haadha too yaada jabduu guddiftee asiin nu geesse baalee jireenyeettuu baadhattee hunda dandeesse umrii si nu haa dheeressu caayaa teenya si haa teessisu umrii si nu haa dheeressu caayaa teenya si haa teessisu jiruu fi jireenya koo keessaa takkaatu yoomafte beeyta baalloo fi rakkoo koo keessaa hundumaa qooda fudhatta baalloo fi rakkoo koo keessaa hundumaa qooda fudhatta. Yeroo hundeen sirba kan hoggan kophaa taa'u hundaan dhageeffadha dhugaa namuu haadha isaatti yaadatta sirba haadhaa jechuun sirba namuuti seenaa namuuti. Seenaa namuuti. Gaarii itti aansee bishaan haramaati. Bishaan haramaa kana sirba halloo daawwee halloo teenya hanga fira biraan fitaa godhuuf akkamiin yaadachuu barbaadde? Halloo hedduun jaaladha. Artistoota warra Afran Qalloo jechuun bu'uura artistoota Oromootii jechuu dandeenya. Hangafa bu'uura artistoota Oromooti. Isaan sirba qofaami ergaa fi gorsaa fi biyya ijaaruu keessa gahee qaban. Ali Shabboo, Ali Birraan, Shantam Shubbisaan, Adam Haruun, Abdii Ibraahim, Kadir Seet hundi isaanii sirboonni isaanii ittiin dhiichisafuu qofaami miti. Walalli isaanii ergaa qabu. Yoo laalte amma Ali Birraan barnoota ammaas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon Oromootaa kan akkana jechuu qofaafi miti. Ittiin hojjennu ittiin barannu siyaasaa fi herregaa. Abdii Ibraahim Saambar hulaan isaa barnoota saaqaaf irraa banaa hundaan itti tarree galaa seenaa barree barsiisanna. Gaafa uummanni keenya bilisummaan dhiigaan dhufti jennee kan baranne ilaalcha garaagaraatiin godhan akka baratan. Nama barateetu bilisummaan guddoon barnoota yoo barattee mirga sanuu falmachuu dandeessaa bara. Kana sirba keessatti himaa ture. Sirba keessatti himaa ture. Ergaa guddaa kana bu'uura qabsooti jijjiirama biyyaa keessatti illee gahee qaban afaan gunnee ka dubbannu jechuudha. Kana keessa halloon takka. Halloon takka nama ummataaf jiraate jechuudha. Artistiin gatii argachuuf osoo hin ta'in ergaa ittiin ummataaf himanii ummataaf nama jiraatan. Ittiin qabsaa'u turan. Kanaaf osoo naa taate silaa isaan san bakka bu'uu arra isaan dabaran. Nuyi ashaaraa isaanii dhaloonni isaan booda jiru waan isaan hojjetan san itti fufsiisuu qabna. Kanaaf artistoonni keenya hamma boodaalleen akka Almaas Tafarraa nu ta'an barbaanna. Akka Halloo Daawwee nu ta'an barbaanna. Akka Ali Birraa irratti tokkummaa irra nu yaaman barbaanna. Akka Nuwoo Goobanaa akka ta'an barbaanna. Akka Zariuu Wadaajoof akka ta'an barbaanna. Laal jarri kun Oromummaaf jiraataniiti Oromummaaf du'an. Amma yeroo takka guulaaltu kun kutaasani kun kutaasani. Gosaan faata gosaan. Meefaree hararra maal jedhe? Dhugaan deeggaruun. Artistii jechuun akka Ali Birraatti akka Nuwoo Goobanaatti akka artistoota Oromoo Ilfinesh Qannoofatti akka Almaas Tafarraafatti akka dhaloota boodaa keessaa akka Haacaaluu Hundeessaatti akkas ta'an hin sirbin Oromummaaf sirban. Kanaaf Oromoon kaabaa kibbaa michuu baay'een qabaa gujee barra. Harargee hanga Wallaggaa Booranaa hanga Gujii Baalee hanga Arsiitti michuu baay'een qabaa lixa sirraa waliin jaama. Sonaa fi dhandhama kana artistoota keenya irraa barbaada. Tokkummaa Oromoo walitti hidhuu kanarra. Kutaa fi amantaa wal filuu haa dhiifnu. Oromummaa qofaaf wajjinaaf firoomnu irree tokkummaatiin diinaa mancaalu. Keessa keenya amma hin dhugulaan si ol dhufaa jechuudha. Mee artistoota amma ganda gaddeebi'ee gosaaf sirbu kana nuti laal yoo bareedduu gosaa san dhiisaa bareedduu Oromoo meeyra bishaan laga na duraa sinyaatiin bineensi laga nuti laal Oromummaa nuuf geessi jechuudha. Oromummaan tunuu hangan qabdu daangaan qabdu.
Ganda gannuun deebisina jettaa? Deebisina. Artistoonni keenya fakkaataa Alibirraa, fakkaataa Zariuu Wadaajoo, Ilfinesh Qannoo, Halloo Daawwii, Almaas Tafarraa, Hacaaluu Hundeessaa akkasiisan tahamuudha qabu. Dhugaa erga guddaadha. Fakkeenya amma xiqqoo aartii gabbuusaa jiran waan haga gosaan haga maqaa namaatiin taphatanitti gabbu'aa jira. Mee sirbaan loo sana yaadachiisa. Haramaa nu geessinu eeguta. Haramaa kana sirbaan loo kanaas dhagayaan guddadhee amma halloo hedduudha laal. Amma shaggara nuti keessa jirru kana kalee nutti himaa ture laal. Walora warra keessanii teessumti guddoon shaggarii baabura yaabbadheen dhufaan eegiyaa shamarmarii maaree dhufee taansi laalaa yaada keenya cimee gurbee si argee wal fuudhannee too jimma buuna ceenee gibee hawweeytuutti hara galfannee mattuutti gallaa suuraa kaaneetoo gammanna laala bineensa daggalaa damma shoolee bashannanni irraa tolee afeerraa laakanaan cootee kaane hasochoo nu gara wallaggaa. Nun barsiisne laa yaadaan achi teessee aartiin tanaa jechuudha. Halloon tokko shaggar kana nutti himte. Beenu shirshiri aramaya deemna dooniyaa bannee wajjin gammaanna. Beenu shirshiri aramaya deemna dooniyaa bannee wajjin gammaanna. Aramaya tirraa dooniin imaltooyne miidhagaa uumamaa daawwanna walamanne. Qurxummii dakiyyee ifi maddi laalaa jaalalaan gubaalaa gammachuun gubala beenu shirshiri aramaya deemna dooniyaa bannee wajjin gammaanna jetti gaachuun. Halloo teenya nu yaadachiisa fariyaa sirba kana si gadi hin dhiifnu irraa sittis if booda nu deebiste. Amma gara sirba kee maayyiitii fi ijoo tokko deebina. Sirba kee kana akkanattis wal gadi hin dhiisnu wal amansiifna. Tokko sirba kee kun amala keenya amala dhiiraa guututti nu jalaa himte. Seenaan suni fariyaa dhugaa walitti waan sirra ga'e moo mee sirbi suni irra deddeebi'eetiin dhageeffadha. Laata akka bee'onnis sirbi sun waa hima. Gaafa sirbitu tokko mira keetirraa kaatee sirbuu dandeessa. Irra hedduun ammoo mira hawaasa keessa jirurra jechuun hawaasa namni tokko gaafa yaada tokko fidu yaada hawaasa keessa jiru mudannoo namoota keessa jirurra. Yoo sirra geessu badhatis hawaasa keessa. Anis hawaasa keessa sanirraa sirbuu dandeessa. Tole. Sirbi sun sirbaa jaamu malee anaaf sirbaa miti ergaadha. Ergaadha. Anaaf ergaadha. Namoonni garuu akka barbaadanitti hiikkachuu dandeenyi. Addunyaa tana gubbaa gaafa rabbiin nu uumu carraan adda addaa mudannoo fi muuxannoon si mudachuu danda'a. Mudannoo keetirraa muuxannoo fudhatta. Abaluun dogongoruu jechuu hin dandeessu. Ati malaayikaa. Nama eega taatetti. Eega nama taatetti ilmi namaa malaayikaa miti. Rabbiin guutuu nu uumne irroodha. Anis irra hedduu qabaachuu hin danda'a. Ilmi namaa guutuu miti. Ilma namaa kana akkuma siyaasa gaggeessitu keessa mudannoon si mudattu jireenya dhuunfaa keessattis piriiveesii dhuunfaa keessattis mudannoon adda addaa si mudattu. Mudannoo si mudattu tana namni miidhama keessi ibsuu danda'u ati na ibsuu hin dandeessu. Hangama dooyite si. Hangama dooyite fariyaa eenyuu beekoo jette fariumaa beeka. Hanga na beektu jiraachuu danda'a. Hangatti na hiitu qabaachuu dandeessa. Namni gubbaan hin madaalamu akkuma maadii sheekaa jiru. Kanaaf keessa kee siituuf beeka. Namni hin gasirraa beeku qaba. Kanaaf carraan kun mudannoo si fiddi muuxannoo sirraa barattee deemta. Sanamma bu'uura jireenya kiyyaarraas ta'uu danda'a. Fakkeenya hedduutis ta'uu danda'a. Faallaa sanii dhiirotaas laallachuu danda'a. Maaliif har tokkotti qeenxee gara tokkoo qofa goonee ilaaluu hin dandeenye. Kanaaf carraan kun ilma namaa kana carraan kun gaariinis si mudata. Badaanis si mudata. Heree jechuudha. Kanaaf carraa si mudatu kana
altiraasaawundiin nama kanatti ilaaltu hin jiru. Ilmi namaa kun abbaan fedhe kumaan siin jee irrina qaba. Ani guutuu jechuu hin danda'u. Amma yoo dogongorri tokko si uumame fakkeenya faree haati akkamitti dogongortaa siin jaa namni. Ani dogongoruu nan danda'ere. Nama hin gaanteetti. Waan takka gizee filattu akkamitti waan akkasii filtee siin jiru. Namni si filatu kunis ana laalee hangana laalee na beeku na filata malee keessa kiyyan beeku. Anis fakkeenyaatis namni filatu keessummaa nama saniitiis hin beektu. Kanaaf nama hanga taanetti dogongora hin godhu jechuu hin dandeessu jechuudha. Kanaafiin hireen aalaa taatee ciniintee hin laaltu. Rakkoo fayyaa taatee qorichaan hin yaaltu. Eegaa rakkoo fayyaa waan qorichaan yaalamu taate qorichuma saniif irraa yaalta jechuudha. Kun ammoo hunda laallata. Namoota laallatu laayifii nama hundaati. Duuba haala kamiin tolaa hammeenya si kan adda baafattu. Mimee guutaa sirbisan walaloo hojii xiqqoonaa jiru. Hireen aalaa taatee ciniintee hin laaltu. Rakkoo fayyaa taatee qorichaan hin yaaltu. Duuba haala kamiin tolaa hammeenya si kan addaan baafattu. Gaafa nadhiyaatu gaarii naaf fakkaata. Tajirtuus tan jirree hundaas gurrata. Garaa dubartummaa dhugaa naaf fakkaatee somni na injifata. Akka ofiin feetu eenyurraan argattu. Magaalaarra dheeytee hirees waan bitattu. Mee akkam yoo gootee hojii rabbii seentee kan hiree filattu. Gariin bultiin beektu jeessi koomata. Ati wallaaltee waa hedduun qoramta. Mee akkam yoo gootee hojii rabbii seentee hoomii jalaa baata. Dubbiin qooda rabbii hireen jajuun taatu. Waan rabbiin godheefiif namni murtii laatu. Jarjartee murteessiin osoon baafne addaa kan murtii kennitu. Garaa ilma namaa keessa isaa hin beektu. Gubbaa isaa laaltee katti murteessitu. Lakkii hin murteessiin boru sirra geessii jazaa namaan turte. Dhugaa ergaa guddaadha kuni faraata jedhiifama bultiin ta'e maal fakkaata? Kanuma keessa laalladhu. Okey, asuma keessa hin barbaada. Asuma keessa laalladhu. Kanaaf keessa seenee waan ibsuun jiru. Keessa seenee waan ibsuun qabu waan hin jechuu barbaade kanuma keessa jira. Akka gaariitti hin dhageeffatu. Kanaaf addunyaa tanarratti wanni mudannoon si mudata. Maafiin dogongorteetti dubartiin hedduun miidhaaf irraan geessi. Sunumaatii miti jetta. Humaatii miti. Xumurri ergaa kiyyaa amma yoo wanni halaaltu taate wanni hundinuu si mudata. Yaa'u carraan hireen si toluu danda'a. Si baduu danda'a. Abdii murachuu hin qabdu. Warri gartee waasiin juulleen bar boru sirra geessi jazaan ammaan turtu waggoon juu tasirra mudatte san caalaa gochoota namaatu si madeessee abdii si murachiisa. Ammarree hedduu dubartoota keenyaa wanni haada morma akka lubbuu fi dabarsituuf godhu. Ta'isii carraan isiitti jallate san caalaa gochoota namni juuni. Namni sin beeku. Siituuf beeku. Jiruu ta'e tana baaftee pablikitti wanni ati himtu hin jirtu. Keessa kana sin beekanii gubbaas ilaalanii wantoota namni juutu madeessee abdii nama murachiisa. Abdii murachuu hin qabdu. Si kasi beeku si waan ta'eef konfidensii ifitti amantummaa ifee keetii qabaadhu. Addunyaa tana gubbaa hulaan tun cufamtu laataanii sii banama. Bakka hulaan tun cufamtu laataanii sii banama. Abdii muruu wanni jaalladhu. Abdii muruu wanni jaamu hin jiru. Si galee abdii muruu hin qabdu waan si mudate san mudannoo si mudate irraa muuxannoo fudhatta. Jiruun itti fufti. Kanaaf ani ergaa guddaadha. Guutumattuu gara kanaaniin dabarsee achi keessatti kadhaa jette fariyaan amma maalirra jirti. Waan biraa naaseessanii keessaa kukkutanii ajandaan godhachuun dakkamu. Sirba kana keessa haayikkatan. Haayikkatan. Fariyaa waan guddaadha. Fariyaa jechuun laayibirarii dhuga jireenyi keetu barnoota takka jalarraa agaarraa umrii ta'e xiqqoodha deemte tanaan garuu waa'ee umrii kaasuu ni dandeenya. Lakki umriin asirratti fariyaan irra guddoodha.
san warri nu beekun koomantii ta'e jalatti warri wajjin dhalanne warri wajjin baranne dhagee warra dhugaa hedduu ijoollee bariyaan ammaas larree hedduu umriiti ajandaa akka miidiyaa irratti kan fadhu kanaafuu warri illee beeku haayimu warri nu beeku koomantii irratti haayimu lakki waliin himnu dhagee hedduu sirra guddoodha dhagee baree haa ta'e egaa akkumaan jee laayifiin jireenyi ati dabarsite waan hangana dhumuu miti yeroo ta'e dhibbo yeroo baay'een si bilbilee ture hojiirra biiziidha. Yeroo hanga kana naa kannitee hojii dhufuun kee yeroo kanaa yeroo laaqanaan naa dhufte fariyaan akkasuma yeroo hojii si irratti qalbiin beeytu dhugaa guddaan si galatoonfadha maayii irratti wanni ani siin kaasin akkasuma namoonni jireenya kee bu'aa baay'ee dabarsite kana keessatti namoonni galatoonfachuu barbaadu yoo jiraate kaafteeti dhaabmanna immoo sagantaan kee kan fuuldura akka dookumantariittis hojjennu ta'a dhugaa waan hangana dhumuumti laayifii mee wannan siin kaasin akkasumatti namoonni galatoonfattu yoo jiraate. Tolee Nasruu Kookeet Show yeroo hedduu naa bilbilaa turte. Osoo narraa abdii muratin akkaan seenaa kiyya jechuun asitti bee akkaan si wajjin qooddadhuuf irra deddeebitee na afeerte dhiifama guddaan ka duraa si gaafadhaa galatoomi itti aansee namni jiruun tun mana barnootaati waan walirraa barannu qabna namoonni ati asif fiddee ergaa akka isaan dabarsan gootu kun gar tokkoon muuxannoon ifii qoodu kun gara biraati namni akka daawwitii keessa ilaaluuf gahee guddaa qaba. Namoonni ati affeeraa hedduu jirtu sagantaa kennan hordofa asumaanillee namni sirriitti hordofuudha qaba. Jiruu tanarraa waa hedduu walirraa baranna. Jajjabaachuu qabaa jechuudha Kookeet Show. Jabaachuu qabdaa galatoomis hin jechuun barbaada. Akkuma taphaa qoflaatti ergaa walirraa baratan waan guddaadha. Maaliif miidiyaan ganda biraa yoo halaaltan taate dandeettii miidiyoota keenyaa olii qabaatee osoo hin taane ilaalcha namoonni san miidiyaa sanitti jajjabeessan irraa ka'ee dhufa. Miidiyaan nu barbaachisa jajjabaachuu qaba guddachuu qaba sabskiraayipii gurguddaa argachuu qaba shooyii gurguddaa ta'uu qaba atilleen akka sandaran taatawwiin sii qaba. Ani jiruu fi jireenya kiyya keessatti tokkoffaa namni niin galatoonfachuu barbaadu gaafa siyaasa keessa gaggeessitu dhiibbaan gara alaatiin jirtu hedduu dabarsinee turre. Yaa amma alhamdulillah bu'aa qabsoo teenyaa keessa jira. Kana keessatti dhuunfatti wantoonni ati miidhamtu hedduu jira. Wantoonni hedduun dookumantarii mataa isaa danda'u. Carraan si mudatu. Qormaanni keessaa hedduun jira. Qormaata keessaa carraan hiree wajjin wal qabatu qormaata. Kana keessatti maatiin kiyya anaa wajjin akka qaawni kiyya takkanatti hin mul'anne. Ijoolleen an qabu na wajjin guddisuudhaan. Akka qaamnatti mul'anna jajjabeessuudhaan akkaan barnoota kiyyaas irra deddeebi'ee an baradhu na godhuudhaan na jajjabeessuun duuba kiyya baakgiraawundii kiyya yeroo takka dubartii cimtuu duuba abbaa manaa cimaa jiraa jaaniimi anamma fariyaa duuba maatii kiyya cimaa jira dhugaan jiru jechuudha na jajjabeessanii kaan as ga'u na gochuu keessa irratti obboleeyyan kiyya keessattuu Afandii Iskendar jara na duuba haadhatiyya Kadiir obboleeyyan kiyya na duuba na cimsaa turan akka qaamnatti mul'ina gochaa turan isaanii kan biraa hooggantoonni na jajjabeessaa turan hedduu jira ni beekta waan ta'eef galatoomaa isiniin jechuun barbaada namoonni nama jajjabeessu kamiyyuu galatoomuu qabanii ergaan an dhaamu dubartoota keenyaaf jiruu si mudatu waan si mudatuuf abdii muruun qabdu dubartoonni anamma ganaa dubartii fakkeenya guddaa hojjettu jeetiin amma boodaas ifeeka. Amma boodal. Ara waa hedduu waan sarpiraayis hedduun qaba kaniin fuula dura asiin bahu. Waan hedduu jechuudha. Waan seenaas ta'u waan namni keenya irraa baratus hedduun qaba kan asiin bahu. Kanaaf dubartoonni keenya qormaata isin mudatu kamiifuu jilbeeffattanii harka kannitanii abdii muratina. Ifirratti murteessina. Arri kaleedha arri arraa boru guyyaa biraati maaltu beeka waan boru sii ta'u boru bakka geessu maaltu beeka kanaaf carraa isin rakkoo isin mudattu rakkoo yeroo gabaabduutiif jecha abdii murachuun qabdu dubartoonni keenya fuuldurri keenya bal'ina fuulli durri keenya qormaataan qoramee qaramee boru bakka guddaan gahaa jechuu qabda kanaaf animma
خاخوتة جندو تافتة جندو جنيمي أنا فما تافتة جندو فولا درا أكن مان إن شاء الله ربي جي وان غور جندو دابتاستو واني نجي دبرتما اتجابي ستين كخاص دابتا غور جندو فا أكان إيه خبر نوتيس كارول فد بين ربي نيادو جامرة وان نموني تيجير مقدار سراين أكاسين كبر ديجرا شودا إن شاء الله خناف جباتشو كبا نمني غلطوا فرياتينيا كاروري خيت زكا قلمقو أبدين كبا أكاتا جلر أكاتا تلفتو قالالو أملي وان قدوا دين فلدرة وانا رأينا ماس سلاواتي يرود وانا رأيك أبدا وانا رأيك وانا رأيك ولدنا كوكي كيسوما كاسي كنا أبدي كبا عرف قدوا غلطوا أيه جراد فو أيه ألفات أيه هيا قاور دفتوت سكنتاتينيا قبين تينيا تن أدفرها عليتي ولينغون الرا واحد دو كبردن موت إنه جروف جرين يصير برنوت قدا كفرتن أبدين كبخيسه ودبرتوني تجمع قبدن ورن أكفرها فكيني قد جو قبدن جتة تربان كيسما برا كبدن دفا